Kaasnee maal nuti argamu namichi kun nama ajaa'iba. Inumaayyuu viiziin irratti godhamu maaltu isa mudate jedhee laata waan jedhu hin qabu. Viiziin irratti gochaa jira bara. Maaliif? Maaliif hin kaasne? Maaltu isa mudate laata? Waan isa mudate hin beeku. Maaltu mudate namicha kana? Kan bilbila kana kaasuu didu. Laala an waan si jaaladhu beektaa? Yeroo hunda baratti iddoo hojii kiyyaatti waajjira kiyya kanatti yoo ati fiigaa ganama akkanatti naa dhuftu onneen kiyya guutuun dhiigni kiyya guutuun kan dura dhaabate guutuun akkasitti naa dalaga. Kun hundi maalirraa kaa beektaa? Waan baay'ee si jaaladhuuf. Beektaan illee baay'ee si jaaladha. Laakiin sila jaartii qabduuf malee ani biyya daraan kanatti na jaaladhu caalaa si jaaladha. Bareeda. Eegga akkasin na jaalatte ammaan boodallee wanti fedhellee yoo dhufe gara kiyya dhufuu baddee gara kiyya dhufu warra keessan jalaa baddee gara kiyya dhufu akka hin irraanfanne. Woma feetillee yoo taate yoo baddee gara kiyya dhufuu akka amma dhuftu kanatti waan dhuftu taate jaalalli kiyyaaf kan kiyya itti jabaata itti ba'aa deema kun akka biqiltuu lafaa guddatu kana. Amma gurbaan kun eessa deemee haa jennu? Anaayyuu kan na dhibe kanaa mootii bar mataa na dhukkubsaa jira. Ani eessa akka dhaqee eessa dhaqee akkan barbaadu na ajaa'ibe. Bilbiloon bilbilee hin kaasu deebiseet immoo biizii narratti godha. Way hiitee laata? Maaltu hidha? Wanti nama hidhu bar hin dagatti dubartootuma nama hidhuu jalqabe bar. Dubartoonni eessatti nama hidhi? Yoom irraa kaatee dubartiin nama hidhuu eegalte? Dura irraayyuu kaasee dubartiin nama hidhuun wuma jiraata. Kammaa kun garuu irra daran baay'atee jira. Dhageettaa sa'aatii an siin jedhetti waan dhuftu yoo taate sodaa tokko malee sodaa tokko malee mana keessa fiduu danda'a. Atillee osoo jaartii tiyan sodaatiin sa'aatii an kootu siin jedhe erga jaalalli keenya dhoksaan ta'uu ifa ba'uu qabaa erga jette qaxxittee mana kiyya dhufuu qabda. Ammaan booda mana namaa siin fidan. Sii galaaraami manuma kiyya si fidadha jaartii matiyya bira. Hayi, ati fayyaa hin qabdu? Akkamitti jaartii kee bira na fiddi? Kuni baacuudha moo safaatu jirta moo isa dhugaa sitti haasa'u jira natti safaatu jirta jechaadha. Jaartiin kee na ajjeesuuf jaartii kee bira na geessita? Hayi, fayyaa hin qabdu ati? Fayyaa ammaa ni qaba. Fayyaallee fayyaa ajaa'iba. Erga ati mana kiyya na geessitee hin beektu dhossaadhaan akkana waliin jiraachuun kun naan taane erga jette iddoo jaartiin tiyya ciistu san guyyaa takkallee taatu ciisu qabda. Iddoo jaartiin tiyya teeti guyyaa takkallee taa'uu qabda jechuudha. Guyyaa takkallee taa'u. Kanaafuu iddoo san anumatu si geessa. Ati waan an jedhe qofa tole qofa jechuudha. Amma ati eessaa dhufta? Amma nama kiyyaa dhufe. Wanni dhufeefillee isaan beellama wayii qabna. Isarraa waa fudhachuuf beellama walii qabnu. Isallee argachuu hin dandeenye erga isallee dhabe an amma ofirra gara manaa deema. Amma mee yoo inni dhufe ati naa dawwalsi. Dirqama haajaa dirqama haajaa dirqama haajaa lubbuu. Inni dhufee jennaan silkii naa dawwalta dhufeetii haajaa sana irraa ba'uu barbaada. Homaa rakkina hin qabu sii bilbila. Innummaan nagumaa naa dhufu malee sii bilbila rakkina hin qabu. Tole rabbi nagaa naa fiduun dhufa. Homa abshir atillee homaa hin yaadini. Inni dhufa dhufa. Tole. Sii galaami dubbiin dhiiraa takkatti dhiirti ammoo waan dubbatte san iddoo yoo geette dhiirummaa isaa beekta. Har'a ammoo waan siin dubbadhe kana yoo hojiirra an oolche ammaan booda na shakkuu hin dandeettu atillee. Sii galaami har'a mana kiyya dhaquu qabdaa mana kiyya dhattee algaa jaartiin tiyya irra teettu irra taa'u irra ciiftu irra ciisu majlisa jaartiin tiyya irra teettu irra taa'uu qabdu. Mana kiyya guutuu har'a daawwachuu qabdu. Akkamitti sanuu beekta? Jaartii tiyyaan manaa bahe jedhee jecha baasee jecha dhiirummaa tiyyaa. Kana waan ta'eef atamma deemiti. Atamma na ajjeechisiisuu feeta moo maal feetete kan naan jetta? Anarra dhiisiisin jedha jaartii tiyyaan bahii jedheeni yeroo isiin baate keessummaa na dhufuu bahi jedhee yoo isiin baate ati os seente jecha. Sa'aatii an deemu jedhee qofa deemta. Achiin booda dhiirummaa sammuu dhiiraa kana itti gahuu dandeessa jechuudha atillee. Kana amma atillee deemi. Mana waajjira cufadheetumaan gara mana kiyyaa san gahuu yoo ga'e sa'aatii waan si bilbilee dhufte tole Tole. yookaan immoo narraa fagaatteetumaan deemtaa sa'aatii aan usseenee usseen jechaadha. Yalla deema ta'u. Boorsaa dagatte kootu. Kootu boorsaa dagatte. Fidi fidi fidi. Akkasitti na'uma duubaan deemi. Amma daqiiqa addamaan illee wannan jedhin. Waan ta'u Ani deemu. xiqqoo sirraa fagaadhee deemaa mitira dhibbaa akka sa'aatii aan usseen siin jedhe qofa usseen telefoonaa gurgurannaan na duubumaan deemtu. Tole. Waan ta'u illee natti fakkaatu addate jette haa ta'u. Oh, wanni an jedhe wanni hin taane addunyaa kanarra hin jiru. Wanni an jedhe jecha. Yallaa jedhes. Yallaa deemi. Ahleen yaa Raahel. Ati eessa turtee dhuftan? Akka nagaatti dursamoo eessa turtee dhuftaa naan jechuutu dursa. Namni hin yaadaa hin jettuu miti. Namni hin cinqamaa si bira hin jiru maal taateeti? Min cinqamta akka cinqamtummaa hin beeka. Akka cinqamtee hirriba dhabdee dhaabattee turtu ni beeka. Jaaladheetii miti karaa kanatti kan ture. Akkaan na qabanii akkaan na qabanii naan kufanii Maaltu si qabe? koree na qaba. Irraa siqachuu. Walumaa galatti. Irraa siqin irraa siqin irraa siqin. Laata dhibee natti fidee dhufe ani maalumaan godhe narraa siqin narraa siqan natti hin dhufiin natti ol seeniin Maal ta'a? natti ol seeniin natti ol seeniin achuma narraa siqi. Maali? Narraa siqi rabbii kee sodaadhutu achuma narraa siqi. Ati jaartii Oduma sitti moo oduma ni madhu oduma hin beekadhu natti fiddee dhufte ani narraa achi siqi. Ati jaartii yaami eega qabe walumaan nu haa qabu. Maal taate walumaan bulii 15 booda du'uu nu wayya. Ani rabbii kee sodaadhu ani bakkeen ani jiru hin gahin achuma narraa bahii. Erga du'aa sodaate jaartiitii carraa natti qabdu takkatti fiigichaa mana kanaa bahi dafii mana kana. Isuma naa wayya ani isuma naa wayya isuma Bahi naa bahi wayya bahi ati bahi kophaa bahi. kee taa'i ati kophaa kee Akkasiin taa'i. qab naannoo kanatti hin dhaabatin fagaadhu naannoo kana. Ha? Naannoo kanatti hin dhaabatin balbala kanallee ani yoo ati diddee gadi bayaa beeki. Yoo ati diddee yoo naannoo kana waan dhaabattu taate gadi bayaa beeki. Fagaadhu gara ijoollee ollaa keenyaa deemi dafi dafi dafi. Ha? Fagaadhu naannoo kana akkan gadi hin teene. Dhibeen kun nama dabraanii beektaa tunuyyuu ergaan qabate ati nagaan bahuu qabda. Ha? Safara kanatti hin dhiyaatina. Ha? Hello. Achuma jirtaan? Achuma na eegduu dhufe. Na eeg achuma. Haji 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 maaloo nan bade nan bade nan bade nan salphate. Maaloo akkuma beekadha ta'e bara akkuma beekadha ta'e beekadheen beekanneen hoo jalaa ba'anii mootu maaloo sitti nimu abdiini abdiin har'a waan na godhe oduu agartee abdiin numa na galaafateen afaan maaltu sitti na himaati mi'achu mee natti haafu mee maal jedhee sitti hima akkaataa itti sitti ibsu. Natti himin anuu beeke anuu beeke anuu beeke anuu beeke anuu beeke osoo birri an biraa qabu sannaan kafalin immoo. Abdii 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 osoo anuu beekadhu waan akkaan irratti dalagde abdii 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 yoom du'e jedhan yoom ajjeesan birrii san bakka jiru kaa'ee si himeera laal. Lubbuu namaati caala moo maallaqatu caalaati? Lubbuun namaa kam inni erga du'e maallaqa caalaati inni du'e kanas wanni biraa maal? Ati namummaa ajaa'ibaati yaa obboleessa kiyya ati namummaa ajaa'ibaati. Qara eenyutu abdiin du'e siin jedhe afaan kiyya bee du'e siin jedheen. Du'e hin jenneedha. Maal ta'e? Abdiin du'e amma siin jedhe duuduu ammaa shaggaadhaa moti. Maal jette? Bari hin duune. Dhukkuba ammaa santu qabee lafarra gangalchee lafatti gadi tumee gangalatee akkanatti nafsiin kiichaa bahuudha innaan nan baqadhee dhufeeni. Si dhiyaatee yeroo san? Natti hin dhiyaanne ana garuu baqadheen dhufeeni achi. An kasiin jedhu. Si dhiyaatee? Natti hin dhiyaanne inni maaliif akkana goota akkanatti narraan dheechin inni natti dhiyaachuudha inni anan achi fagootti irraa dheessee dhufe ani nan qabne isa qofa qabe. Akkasi dhala wanni akkana godhee dhibee kana qilleensa dabareedhanii kanumaa fi ofii amma sin qabneedha. Yaa obboleessoo ani fageenyattan irraa dhufee achi isa darbeeti nan ufruufatti oduun isa bira hin gahin. Ee hin bareechi. Meetira meeqarraa fagaadhee dhufe. Hin tolchitee hin tolchitee hin tolchitee dhagaama. Ee dhaga'ama achi narraa qabi malee ani homaan qabu fayyaan jira maana sodaattaati nas sodaatini. Oo akkas taanaan bareeda taa'i taa'i. Taa'i akkas taanaan bareeda. Kootu taa'i. Uff. Ganamaan maal maal ganamaan yaa kee ganama akkanaan daftee jalaa ba'uu keeti baay'ee bareeda baay'ee yeroo biraati nama waan akkanaa qabu daddaftee poolisitti dabalu. Namni nama galaafata erga ofii qabamee an qofti akkamii qabamee du'a jedheeti gandarra deemee nama kaanii kaanii dabarsee lubbuu nama baay'ee galaafatu deema. Kanaafuu waan akkanaa dhageenyaan daddaftee gara poolisii heloo gara doktoraa heloo jetteeti ofirra dabarsuu qabdi. Seen seen seen. Seen. Seen cabbii cabbii seenii siin jedhee bara. Taa'i taa'i. Laal. Argite manni kun kiyya. Waaw, Ka jaartii ka jaartii kiyyaa wajjin keessa jiraadhu kanaa bara. Eessa deemte mashiin? Baay'ee jedheeni baay'ee nama wajjin dhufaa dubartii mana kana dhuftu jira hiriyyittiin tiyya takka jedhee ifaan ifa ittiin osoo isiin akkana ilmaan gachiistee boottu. Baay'ee jedhee baasedha. Sima mana kana waadaa waadaadha mana kana si fida waan hin jenne laal anaa kanaan quudhitu anaa kanaan quudhitu jedhee. Si dinqisiifadha. Maaliif na dinqisiifatte? Hai, jaartii kee manaa baastee ana akkanatti na fiduu keetiif moo? Ati maa nama ajaa'ibaa. Ammas jechi jette sana dhugaa gootee waadaa jette sana gootuu keetiif baay'ee si dinqisiifadha. Homaa rakkoo hin qabu garuu ati akkas dhufti nama birootiif hin himu. Tole Tole. akka dhufti nama birootiif hin himu. Mee malli kiyya maali kaa maalan godha akkanattis gatee garaan na taa'u dide mee maal malli isaa maali naan jetta. Amma akki goonu deemnee walumaa duubaa yaamneeti doktoratti yaamne. Ajaa jedhanii qofa ofii ofirraa muranii gataniire. Gatani kuni bar dhibee isaatitu hamaadhaa sodaadhee deesse. Kanaafuu dirqama walumaa duubaan dhageeffannee yaamne doktora itti yaamu. Isaa mana gadi hin baafnu doktorummaan doktora dawwalee doktora dhufee akka godhe haa godhu. Ee mala wayyaa barbaadan. Dirqama. Rabbumaan naa baasu. Akkasitti tole muree dhugamaa. Ee bareeda halkan kee namatti tola. Maali haga amma waliin irra ciisne giddiidhaan irraa si kaasee barka'uun barbaaddu. Ee baay'ee namatti tola halkan kee. Adaati mana akka akkanaa qabdu. Gara mana kanaa eessaa fidan manni kee illee baay'ee namatti tola. Manni kanaa iyyuu baay'ee baay'ee na gochuutti hin jiru. Haara. Ayoo. Akkasuma as taa'aati nama lamaa yeroo takka deessame yeroo takka. Miti. Ee Akkasillee hin barbaanne. akkam barbaaddu. Kootu. Kophee sun tapha Suuta ta'e kophee yoo gabbuun kopheen shukursana. Ishee osoo kophee kenna. Suuta suuta. Haa yaamnu yaamnu. Yaa sagaleen jira. Ee sagalee jira sagalee. Nama wajjin jira moo? Nama wajjin jira moo? Kophaa jira nama maali wajjin hin jira anu baqadhee hin deemee miti eenyu waliin jirattee yaadu kophaadha. Maal baqatte kun maal dubartii wajjin jiran fakkaata haasoo jiran. Baatu hadha mana kana ba'uu jiru. Jiranii bar dhibeen nama kolfiisaa laata? Maalan beekaan sammuutu qabee laata sammuutu qabee si'aata. Malee immaa kophaa isaa akkamitti kolfettiree sammuutu qabee. Kolfuutti jira moo haa yaamnu? Ee mee yaami mee. Haa yaamnu Hin yaamnu. akkam goonaree. Yaa sammuutu qabuu hin dinne. Kolfaa jira bara. Amma akkam goona hila hin yaamna dhiisite. Dhagee dhagee taa'u. Hin aadamoo hin kolfa. Maaluma naa wayya maaluma naa wayya. Haa yaamnu. Ee yaa miti nurraa fagaatee haa deemu mana yaala si geessina hidhii. Dhaabbii. Sagalee namaa dhaga'e dhufan dhufan. Isaan seenaa dhufan. Taa'i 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 taa'i. Sagalee dhaga'e amma dhufan. Ma Yaa dhufan isa seenaa. Hin dubbatin hin jallisin. Maaliif na barbaaddan? Eenyu wajjin haasoo jirtaa? Koronaa wajjin haasa'aa jira. Yoo safara kanaa fagaachuu dhabaattan ha? Safara kanaa yoo fagaachuu dhabaattan kiiloomeetira mee ganda kana ijji kiyya waan isin argitu yoo taate fiigichaan koronaa waliin haasa'aaru kana isin baneeti dhufee akka isin qabatu isin taasisa. Safara kanaa dafaa fagaadhaa isiniin jedhee jira. Booda natti nan aalatina. Koronaa Waliinan dubbachaa jira. yoo safara kanaan fagaatin gabbee si qabsiise jechuun jira. Qabsiise jechaa jira maal nu wayya? Amma deemtanii ammoo deemtanii jiran tanna. Ila amma isin banee balbala banee isin gabbaasa safara kana jiraattanii jennaan. Deemuu diddaniimi ha? Deemuu diddaniimi kootu qoreenaatti jara gadi bahiiti jara lachuu qabi ha? Kootu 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 shaantaa kee fudhadhu shaantaa kee fudhadhu kootu. Dafi dafi. Dafi shaantaa kee fudhadhu kootu dafi. Shaantaa kee fudhadhu kophee koo fudhadhu dafi dafi. Haa safara kanatti dhiyaatinaa isiniin jedheera. Baay'ee deemu jira naannoo fagaatanii. Haa. Haa. Nagee kan hunda. Maal Situ kanaan nagee kan hunda. Maal mana wayya? Osoo beeku dhibee na qabsiistee oolte. Akkam nu wayya? Maal wayya? Amma booda amma booda amma booda si mataan barbaadu mana kiyyaa na biraa bahi. Ani maalin godhe ani biraan geenye eessatti hin galamu isin qabsiise jedheera eessatti galu ani? Maan booda hin dhageettan hin dhageettan mana fincaanii illee seentu asii gadi hin baatu gabbaanaan ammoo ol hin deebitu kana beeki gabboon hin jiru asuma ta'inni anaafota osoo keessa hojjeteen. Waan isa biroo dhaquu baadhee gadi ba'ee maal rakkoo qaba haalan deema isa bira naqu. Naan taane waan kan fagoo sodaatu jira. Ulaa cufu ga'ee. Hin cufiin ani immoo tole asuman ta'a erguu hin deemu ani. Mana fincaanii illee asuma asuma as keessa mana hin baanu. Yaa ta'u erguu hin deemu. Akkas taana walii gala. Mana kanaan baatu. Atillee hin bahin karaa sumaan deemu. Maal irraan wanni eessa maal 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 taatan maal taatan dhiiroo maal taatan naa baddaaka Maali? maal maaliif na dhiiste Achuma siqi. Achuma dhaabadhu. maaliif hin Fagaadhu fagaadhu. maal taatan Achuma siqi. maal taatan Dhibeen na qabee jenne. dhibeen maalii Dhibeen na qabe hin jenne. dhibeen maalii jedhe yoom akkas hin jedhe Maal jechuudha? Namticha waajjira poolisaatii waraqaa baasanii tureera na qabaa jira poolisa maqaa poolisaati gibira maa kafaluu didde jedheeti na qabee manatti illee dhufee na haasofsiisee isiniin jedhe yeroo isin balbala dhuftan isinitti isa gabbaaseeti ka gibira kafaltaniirtanii kaan akka isin fattashu isin haa gaafatu turee isiniin jedhe an toleera jedhe malee koleera. Ati ogguma dubbattu haasaa adda baafattee dubbattu ati kana hundaa. Adda baafatee qabu inni maal balleesse situ akkuma argite osoo adda baafne deema. Deem ba'e asii ammaati. Wanni hojii iddoo hojii wanni tureefi toleeraa poolisicha toleeraa jedhamutu gibira waggaa guutuu kafaltee. Si malee dura addaan baafattee nimtu ati amman addunyaa kana guutuu garagalchee uummata walitti naqee dooktaratti bilbilu fayyaa qabdu ati toleeradha seera harkan jira hin jettu. Toleeraan toleeraan kan. Koronaa jala irratti Ani poolisicha maqaan toleeraa sin jedhee malee. Yoomuma ati dubbii adda baafattee haasofte. Ankas hin jedhu. Atummaan tunuu osoo dubbii adda baafan akkamitti dhuftee mana kee dhuftee anaa nagaan mana keessa taa'u onnee kee na baxaba. Isa kaa ani maalan godhe isa. Isaan kan si'iinonni badii qabu deemasi. Namni badii qabu.